addunyaa tanarratti wanni nama machaisu tokko lama miti nyaanni nu yo daangaa ol firra dabarsite dhorkaadha nyaannummaa nyaannu hanga nyaachuu qabdu ol yoo nyaatte dhorkaadha qiyaasa nyaadhu jettan nyaadhamaa ajira jechuudha kana ol keessa dabruun barbaadu garuu sheekootiin teenya lafoota Oromoo haguuramaa jiru warra Soomaalii jala galuu jirurraa dubbadhaa malee dubbiin jimaa afaan amma ishuu taatee dubbachuun xiqqoo madaallee keessa isin galchaa khara khani lafti khara bahatiin akkuma saamamte jirti itti fufee jira jechuudha baha Oromiyaa irratti saaminsi lafaa amma maal wali qabsiifnee laalla seetan saaminsa naannawa lafaa amma baha Oromiyaa deemu jiru haga qumbiitii miti khajaan amma haga qumbii haga gaara mul'ataatillee sagantaa baafatanii itti deemu jiranii jechuudha kun amma picture zeelaa wajji deemu kanarratti hedduu nama agarsiisaa jechuudha sababni isaa ummanni waan kana godhu jiran kallattumaan dirree dhawaa keessaanii godhu jiranii jechuudha bakka biraatirraa godhutti hin jiran dirreen dhawaatuun eenyuuni bulti eenyu jala bulti eessa jirti Jabuutii jala bulti moo warra amma biyya tana bulchu jala bulti yoo warra biyya tana bulchu jala bulte akkami biyya takka keessaa ugaasa jii yookaan maal jii biyya biraatirratti lola labsa tokko lola kan waan hin jeefiin qaba yoo biyya biraa jala bulteef Jabuutii Ismaa'iil Margeellee jala bulu jiraatte isa jala bulu jirtii Oromoo kan namte isin humaarraan qabdanii nunjaa sababinni kana joof kondominiyemoota dirree dhawaa hedduu hiyyeeyyoo sootaa fi harka qallootaaf jaaraa ja'an akka jirutti warra Jabuutiitiif gurgurtanii jechuudha kaabneenii fi kaadireen dirree dhawaa warra Jabuutiitiif gurgurtan naannawa dirree xayyaaraa ka ummanni keenya ona jaarsoo gaafa abdi ileen buqqaase karaa cinaasan karaa jijjigaatii dhufan bakka ummanni san qubataa jiran akkamitti as qubattan jettanii tiraaktaraan manneen isaan jaarratan diidanii kaabneenii fi kaadireen hirattee jechuudha. Hireen ummata Oromoo akka amma deemu jiru kanatti maal ta'uu qabdi dirree dhawaa keessatti akkami jiraachuu deema Oromoon. Lafa isaa dhaalootaan itti uumame ona jaarsoo ona ballaasan diida waaleet ka keessa deemtuun finne dirree baaduuta keessa deemtuun finne dila amma jarri kun kileem godhan kanarraa bakka qubatan dhabanii diinaa fi mootummaa kanaan buqqa'anii magaalaa dhufanii magaalaa keessa soggaa jiraachuu dadhaban hegereen ummata Oromoo maal ta'uu qabdi maal taati ummanni kun fuulduraaf akkamii jiraata dirree dhawaa sagantaa warra Soomaalii naannoo Afar jiraachaa turte warra Isaa naannoo addeetiitiif endoftuutti warri achi ariyaman san cufti akka jiru dirree dhawaa dhufanii jechuudha sababni ichi fidaniif Oromoo minority godhanii isaan majority tahanii referendamaaf jechaa jiru miti akkuma gartee kitaaba dheengadda fidanii dhagaa bu'uuraa kitaaba Rabbii wajjooliin nama buusu ka abaarsa qabu tokko fidanii achi dhaabbatanitti oduma isin ciiftanii ka'anii ganama halkan isin dhufanii ganama referendamaaf ka'aa isin jaan ummanni isinirratti hojjechaa jira isin ammoo warri biyya bulchineetta warri maal jettan Oromoo cabsuu irratti hojjechaa jirtanii jechuudha okay maali sagantaan jirtu sagantaan amma mootummaan naannoo Jabuutiitii fi Mustafeen Harargeerra godhu jiran kutaa bahaarratti godhu jiran hin irraanfatina shanan Soomaalii tajaan taakaakoon isaanii dhiisee deemeef san Ziyaad Barreen jarri sagantaa san ammallee itti fufaa jiranii jechuudha maaliif zeelaa amma naannoo Soomaalii kana wanni guddoon tokko ka gaafataniif zeelaa tana fudhatanii Jabuutii fi Hawaashii gad Ogaadeen wali banatanii Soomaalii takka guddoo godhuudha nuti humna gaafa Afrikaa taanaa gaafa ja'anii dhaadatanii agarra Hawaashii gad lafa Soomaaliiti amma gaa xiqqoo ol bahanii si Hawaashirraa karaa Adaamaa kana ol bahanii dhiyootan waan biraatis numa jajja'an so jarri kun ilaa haga ala kanatti namoota
warroota alaa maappii sobaa garsiisanii biittituun barakkanaa keenya turte maal jedhanii sadarkaa isaaniif deemu jiranni agartanii jechuudha. Lolli guddaan amma isaanii fi Gadabursi jidduu dhufe Gadabursi akkuma Oromoo lafarraa fudhatanii lafamma jaalannu jibbinu bakkini shanan baalee kun harka isaanii jala jira. Tokko inumaa magaalaan takka magaalaa deeman beekamte jambaalee keessatti magaalaa mukni isii cufti deemi irraa roobuu jedhan. Magaalota akkanaa fudhatanii ammallee abdiin isaanii kana caala deemnee fudhannee akkuma Oromoo irraa la fudhanne kanatti warra Gadabursii kanaas lafarraa fudhannee Gadabursuma kanaa isoomsina kajo. Maaliifin kana jee naannawa ona jaarsoo kana keessatti gosa isaanii haga abbaa kudhan maali barreessanii Oromoo irra hiran jechuudha. Ummanni kun jiraachuudha qabaa miti yoo ati gosa tana lakkaawwatte an Soomaaliidhaan jenne lafateetirraa buqqaata yookaas ajjeefnaa jedhaniin. Namni jiraachuu je'e godhaa jechuudha. Okay? So kanaatu deemu jiru lafa Oromootii fi Oromoo waliin fudhatanii Oromoo Soomaaleessanii lafa Oromiyaa Soomaaliyaa godhuu jechuudha. Kun ammoo kadeemuun pirezidaantii naannawaa kililii shanii kan milishiyaa leenjisu jiru Oromoo irratti Mustafa Agjar jechuudha. Ifi Usmaa'il Margeelleeti jechuudha. Amma gaa namni magaalaa Shinniilee taa'ee biyya ollaa sovereignty mataasii qabdu. Lafa Gadabursii Booramaa irratti yookaan Zeeyilaa irratti lola labsu kun onneen tun eessaa dhufte. Onneen itti biyya ollaa irra lola labsan. Because handhura teenya magaalaa Dirree Dhawaa keessa teenye kana godhu jirraa jedhan. Oromoon garuu arreeyo ka'ee Dirree Dhawaa keessatti Dirreen Dhawaa ta Oromooti jee yookaan fannifama yookaan mataa keessa dhawamee ajjeefamaa jechuudha. Dhugaan jiruu kana agarreessi jechuudha. Sababni isaa bulchitoonni Dirree Dhawaa yookaan check godhuu dandeessan. Eenyu kataan maal akka taanii jechuudha. Fayyabaree Xaalaa Araddaa tokko maallaqa laastikaan itti fidan lafa ni farramaaf, kondominiyeemii ni farramaaf, ifiifis Dirree Dhawaatti hektaara hanga fedhe fudhata, maatiinsaa as fidate ollaa kiyya jira, ilmaansaa achitti irraa waa ta'u hin jiru, jaartiinsaa achitti irraa waa ta'u hin jirtu jechuudha. Kana keessatti ka safar godhu eenyu ilmaan Oromooti. Hegeree Oromooti. Hegeree dhalootaati. Biiti dhaalmaya. An amma gaafa namni addunyaa tanarra turu hin jiru ilmi namaa ni deema. Gaafa dhukkubsattu yookaan tarabbiisin dhuftu wasiyyaa itti waan himattuutu qabdaa jechuudha wasiyyaa. Wasiyyaan ani himadhu maali? Waaniin qabu kana ilmaan kiyya afuraniif walqixannaa addaa fuudhaayii jeetiin himadha jechuudha. Lafti tunis abbaan kee lafa tana wanni irra jiraateef gaafa tarabbii dhufti si dhaalchisaa jechuudha dhaalmee. Okay. An intala baadiyyaati. Akaakileen kiyya lafa ilmaan isaaniitii kannaati as dhufanii jechuudha. Lafa jechuun agartuu ija fi jechuudha. Arra silaa gaafa ona jaarsootirraa dilli Oromoo miliyoon 2 oli sharagamu san ona jaarsoo keessaa akkasi buqqa'u dhaabbannee fi arra silaa sadarkaa kanarra hin jirru kara deemaan cufti nu tuffatee ummata keenya akka fedhen godhuu jechuudha. Kagaraa nama nyaatu ummanni ona jaarsootirraa buqqee san ummanni ona jaarsootirraa buqqee gaafa achi buqqa'anii naannawa jiddugalaa dhufan hadaamatti illee manni irra diigame jechuudha. Karaa laga Xaafootti deessa fardhallaata. Ummanni baha biiftuudha ummata kanaan madaalamu miti jechuudha. Namni tokko sabni tokko gaafa rakkoon adda addaa irra geessa bakka adda addaa ni baqata. Bara Minilik keessa Oromoonni Tuulamaa baay'inaan dhufan Harargee garuu akka biyya isaanii lafa qonnaa kennamee fi maal ta'e akka isaan itti jiraatan dhalattoota naannawaa saniitti oliyyuu jiraatan malee sanii gaditti hin jiraanne jechuudha. Ummata duwida bal'aa qabu jechuudha. Ummata ifi agabeessi nyaachisu. Ummata ifi dheebooteessi obaasu. Ummata lafa isaa qotatu walqixatti si addaa fuudhuutu arra naannawaa san dhaqee
bakka gachiisu dhabee jechuudha. Haga faannoon dhuftee ibiddaan affeeltu takka jechuudha. Kun cufti seenaadha. Ammoo hoggaa garii warri Amaaraa kun Amaara miliyoon 10 Oromiyaa Harargee keessa jira jedhan miliyoon 10. Amaarri miliyoon 3 ta'u Harargee keessa jiru. Akka jirutti majority of them dhalattoota Tuulamaati. Naannawaa Oromiyaa yoo dhuftu, naannawaa Kombolchaa, naannawaa Dadar, naannawaa Gaara Mul'ataa, naannawaa Calanqoo dhayte. Ijoollee Tuulamaati. Gatii amantii Ortodoksii san qaban qofaaf Amaarri kiyya jee kileem godhataa jechuudha. Garuu wanni Oromoonni bahaa ta'u jiru kun tokko keessan isin dhagahamuudha qaba. Tokko keessan. Gara nama nyaata. Alagaarraa galata argate, khasaarraa illee galata argate. Alagaan itti dhimma bee itti faayidaa dhumarratti ajjeese yookaan fannisa. Keenya har'aa kunoo itti faayidaa hidha yookaan lafarraa buqqaasaa jechuudha. Wanni dirree dhawaa keessa deemu jiru. Oromoon akka lammii lammaffaa yookaan biyya baqaa dheeteeti dirree dhawaa keessatti itti jiraachuu jirtu. Ninki jibee Khadir Johar. Ninki jibee. Isin gaanamni hoggaa dhugaa isinii himu. Dhayxanii maatii namaa qabdanii tiitanii kunoo nama keessanii biyya faranjiiti kana jaa amma itti dhawii dhiifama gaafadhu jiin jettan. Amma godhaa jirtanii miti. Namni isin qeequ isin sirraa waa isiniin jechuuf. Garuu akka sirrooytan keessan jirtan maaliif korraapshina mataan itti gasseentanii waan jirtaniif dhiini Oromoo bishaan lagayaa waan isiniif fakkaatuuf karaa ittiif boodarraa deebitanii qabdanii jechuudha. Haadha Oromoo manarra diidaniiti dammallaashiif kannitanii jechuudha lafa. Haadha Oromoo lafarra diidaniiti itti aanaa keetiif kannitanii jechuudha. Haadha Oromoo manarra diidaniiti Adam Faarahi lafa san kannitan hektaara meeqa. Haadha Oromoo manarra diidaniiti hoomlasa Kanadaarraa galeef lafa hiyyeessaa kannitanii jechuudha.